amma yeroon isaa yeroo iidaati waan ta'eef hundi keenya akkuma beekamu meeshaa gadi yaafnee miicuu jira, soofaa miicuu jira, nama gibbii keessa bakka jarri teessu miicuu jira gadi guuree jechuudha. Mucayyoon kun suuraa ishee asirratti argitan kun duulaa barra keessa teessee walawwalti. Duulaa barra keessa teessee walawwalti. Ofirra immoo gaggalgaltee ilaallatti. Tarii jara itti dhufan ilaallatti. Tarii immoo ofuma ishee viidiyoon na waraabaa jira moo hin jiru jetteetu of ilaalti jechuudha. Irra caalaan keenya lubbuun keenya kushinaa arabaa keessatti kan ba'u viidiyoo waraabuu, tiiktookii hojjechuu, sirba waan adda addaa hojjechuu wanta akkas akkasiiti. Sababiin isaa maaliif yoo jettanii amma mucayyoon kun duulaa isheen irra jirtu irra keessa fagoodha. Dhugaa rabbisanitti irra keessa fagoo jirti. Amma too duulaamni sun keessa gadi cabee isheen rooftu jechuudha. Achuma keessatti morma ishee kana kukkutee lafa kaa'a. Yookaan immoo tochis jara ilaaltu yookaas kaameraan na waraabaa jira moo hin jiru jettee akkana ilaaltu osoo achis lafatti galagaltee hechumatti caccabdii jechuudha. Achumatti kuftee. Kanaaf ijoolleen keenya baay'een viidiyoo of waraabaa hojiin hojjetina. Dhugaa rabbi of waraabaa anama yeroo baay'ee yoo agartanii anama ilaala farshaa kana miicuu jira garuu viidiyoo lafatti taa'aa waan hin jiruufi isumayyuu viidiyoo waraabuu lafa kaa'ee viidiyoo sana ilaalaa osoo hin taane harkuma kiyya tokkoon kuno. Maaliifi kun akkuma agartan seeraan illee waraabuutti hin jiru. Maaliifire yoo lafa kaa'ee of waraabe yaadni kiyya gara silkii sana waan ta'uuf jechuudha. Walumaa gala waan isin jechuu barbaada. Inni lafarraa akkana hojjetamu rakkoon qabu yommuu tokko garuu warri akkana xirra keessa teessanii wanti miicaan kun duulaa barra keessa akka mucayyoo kanaa duulaa barra keessa walawwaltan kun yeroo viidiyoo of waraabdan kana fayyaa qabduu hin jedhaan dhugaa rabbii fayyaa qabduu indee osoo achi keessa gadi cabee sokkee bakka lubbuun keessa achumatti haftee jechuudha battalumaan. Waan gochaa jirtan tokko ilaalladhaa yaada malee. Viidiyoo waraabuuf jecha namoota baay'eetu lubbuu isaanii habe. Maal beeknaree nuti amma gaafa namni tokko waa tokko ta'e yookaas immoo boqote maadaamiin illee maal jetti waan ati ittiin boqote otoo beektu akkatti ati duute osoo beektu hin beeku osoo shinti beetii miicusuu maal jettuu jetti. Kanaaf of eeggannoo cimsaa isiniin jechuu barbaada. Mucayyoon tokko maal goote isinitti fakkaate barreen gadda Bangaaliyaa. Mucayyoo Bangaalee tokko jira. Tiiktookii hojjetti. Silkii eessa keessatti isinitti fakkaate bakka mastaawotiin hin jiraame. Dhugaa rabbii bishaan akkatti lafa naqu laalamee isin arabni toon agartee nafitti bishaan tosan akkasiin goyin jiran lafatti gadi naqa. Innaam haasiniin jechuu barbaade. Bakka mastaayitii keewwatteetu of waraabdi. Isheen garuu shinti beetii miicuu jirti. Shinti beetu miicuu jirti. Yaadni ishee gara viidiyoo waraabbii sanaa jira malee bakka hojii sanaa hin jiru jechuudha. Yeroo achi as deebitu maal taatire yeroo ofirra ilaaluuf jettu hin kuftee jechuudha. Lafti bishaan waan ta'eef shinti beetii miicuu jirti. Yeroo silkii sana ilaalachuuf akkana galagaltu hin kuftee jechuudha mucaan sun walumaa galatti. Dhugaa dubbachuuf arabitti ofii ishee surree itti jijjiirti. Ofii ishee nyaata bakka isheen ciiftutti nyaachifti. Ji'a guutuu ji'a afur akkas ji'a afur na fakkaate waliin rakkattee wanti tokko inni jira akka muka wayiitti akkuma muka wayii ta'e dugda ishee fi laphee ishee kana qaba waliin jettu gadi jettu asin jettu as jettu cabeera bakka dugdi ishee akkanatti ji'a afurii booda arabittiin gara biyya isheetti gashite jechuudha. Dhugaa rabbi isinitti kana maaltu ishee nyaatire tiiktookii viidiyoo of waraabu. Ijoolleen keenya baay'een viidiyoo waraabna namni nu argu waan nuti hojjennu jettanii lubbuu keessa hin dhabina. Amma citti kana dhugaa rabbii viidiyoo isheen finne malee baay'ee takka nama rifachiisa akkatti isheen duulaa kana irra teesse jechuun yuutuubiif hin ta'u kuni maaliif bakki isheen jirtu nama suukanneessa kaa yookaas immoo nama sodaachisaa jechuudha. Waan akkasiirraa bareechaa of eega. Hojii osuma hojjettanii waan yoo yaadni keessan gara hojii sanaa hin jiraatin kufuu jira. Yaadni kee gara silkii sanaa dhaqa waan ta'eef. Inda'u mootota silkii haasaanii hojii hojjechuun akka namarraa fokkisu dhugaa rabbi. Ani yeroo tokko maal isinitti fakkaate arabni kun silkii nu owwattee arabni waayifaa nu owwattee maali taate jettu malee jechuudha. Namni akka silkii hin qabaanne sammuu sana gaa hojii isaa jiru dhugaa rabbi isinitti mani waggaa afur hojjedhe dura silkii hin qabu.
kuni badee kuni tolee miidiyaan akkam ta'ee sun asiin galee cabee sana hin beeku. Hojii kiyya hojjetadhu kaardii bitaa biyyaatti takka biyya daawwalaa bakka sammuu kiyya nagaa ta'a. Garuu mirgi silkii kana qabadhee daataaf makoo fayyadamuu eegalee sammuu kiyya akka malee na ta'e jechuudha. Dhugaa Rabbiitti silkiin biyya Arabaa kana keessatti faayidummaa hin qabu. Dhugaa Rabbii faayidaan isaa nama miidhuu mataa nama kubsuu bakka oduu biyyarraa oduun taane sitti fiduu waa tokko yoo ta'e malee dhugaa Rabbii faayidaa takka hin qabu. Kanaaf ijoolleen keenya warri hojii akkasii hojjettan keessaafuu warri dulaa barra keessaa kana waltanii warri wanti qilleensa wanti usumaruu hamoo maal jedhama kan naannoo sun isa faa namoota walawwalantu jira. Namoonni waan akkasii walawwaltan irraa of eeggadhaa isiniin jechuu barbaada. Maaliif osoo achirraa kuftanii aranni dantaa keessan hin qabdu. Akkuma amma aranni isin jala fiigduu kana isinitti fakkaate gaafa kuftan dhugaa Rabbi isinitti magalgaltee isin ilaaltu. Malaakiin isin darbite mana ofii deebiti jechuudha. Kanaaf viidiyoo of waraabaa hojiin hojjetina abadan wanta akkasirra ol fagoo akkanaarra teessanii viidiyoon si waraabaa jiraame isumayyuu viidiyoo waraabbachuu argi barbaaddanii silkii sana dursa sirriitti lafa kaa'aa bakka achii booda gaggalgaltanii ilaalin. Amma mucayyoon kun asirraan lip achirraan lip jechaa ilaalti. Amma osoo gidduu kanatti kuftee akkam. Dulaamni sun baay'ee takka ol fagoo jira dhugaa Rabbii irra amma irra keessa teessee walawwaluu jirti. Irra keessa teessee akkuma suuraa ishee irra dhagartaan suuraa irratti kaasee viidiyoo isheen finne malee ol irra baatee irra keessaan wanti walawwaltii girgiddaa dulaa ballee biti. Indee manichuu mana akkamiiti? Dhugaa Rabbiin irra keessa bahee girgiddaa walawwaluu miti dulaa barra keessa walawwaleen beeku maal jechuudha. Keessa isaa meeshaa gadi yaasee walawwala baqa irra keessa yaabee irra deema. Intalli kun akkatti ishee irra deemtu Rabbiin haa beeku malee ammatoo caccabee akkam taati? Jechuun hin jira manni akkasii hin beeka. Arabni waan barbaadde gadi yaasiste nama walawwashisiisti. Garuu kun osoo dulaamni isaa keessa bu'ee yookaan keessa gadi cabee dhugaa Rabbi isinitti miidhaa akkana hin taane ishee ragaa. Miidhaan sun ishuma ragaa malee arabni yoo itti miidhamte daddaa amma ijoolleen keenya baay'een isheen na jaalatti isheen maalidha jedhaniitu hojiitti illee of gatanii hojjetu. Isheen garuu gaafa itti miidhamte dantaa hin qabdu. Dhugaa Rabbii dantaa keessa ni qabdu. Kanaaf ijoolleen keenya baay'een yeroo viidiyoo of waraabaa akkana ija keessa lip gootan dhiisa bakka. Waan fagoo ol fagoo irraa hojjettuumi silkii mayyuu fi waraabina bakka dhiisa haafu. Tarii namni hojii kiyya haa argu ani hojii ulfaataa akkanaan hojjedha jechuuf waraabdu ta'uu mala. Rabbiin si argu malati namarraa maal qabda bakka dhugaa Rabbi. Indee namni nu arguutti ofii keessaniyyuu lubbuu keessaniitu. Ijoollee baay'eetu osoo mana walawwaltu beerota kanaatiif ani beektanii kan manarra bahanii mastaayitii walawwalan sana ijoollee meeqatu lubbuu isaanii dhabe dhugaa Rabbi. Kanaaf iyyuu waan akkasiirraa sirriitti of eeguu qabdani malee viidiyoo waraabbadha jettanii yookaan yuutuubii haa ta'u feesbuukii haa ta'u tiiktookii haa ta'u viidiyoon sun isin hin fayyadu. Isin achirraa kuftanii caccabdan ta'an lubbuu keessantu isin fayyada malee viidiyoon sun isin hin fayyadu jechuudha dhugaa Rabbi. Waan akkasiirraa bareechitanii akka of eegdan dhaamsa kiyyaa maaliif ani mucittii viidiyoo ishee argee hirrifadhe dhugaa Rabbi. Jechuun madaamiin ishee otoo isheen kufteellee hin beeku ani jetti malee wanta kan jettu jechuudha. Kanaafuu waan akkasiirraa illee namni waa gaarii baratu hin jiru. Kuni barumsallee miti. Yoo viidiyoo jechuu barbaadde waan nama barsiisu tokko waan namni irraa ilaalu tokko hojjedhaa malee akkanuma mukarra ol kortanii hin taa'ina.